Alo jette koko simu kesa awalin jenne asiri onne kesa bajarti tiya. Alo jette koko jarti tita simu kesa. No. Ye ki jarti tiya ayo. Adi akkan dagadhe lafaan baate leete nan gaafattu kuno. Abbo dalagaa yaabadde daa'imman tiyya iskuula ari'anii akkam akka ta'uu mul'atan akkam haa ta'u. Alleeni mini kana jaarachuu jira kaan mini kana jate wanti tokko illee na deemutu jiru mini akkasuma bokkaan irraa roobu jira maal na gaafatu natti na gaafatu maal hundus tireessaa addunyaa cuftee na rabbuun natti na gaafatu maal. Aloo tiyyaa beebayyo akkamati eeda sana gumaan lafaan ba'e eeduma boyyaa lafa gurraalee tokko kee deemmatuma lafataalleen beeku warra tokko tamma kan na dhaatu ciisafaa warra kalleen dhaga'u garta warkan garta oh atiin gartu dhageette dhuga warra tokko tar na dhaatu ciise haasa iyo godaanaan arganne godaanaan tuutaan arganne. No. In arganne insumu anarra cufateeyyuu bilbili isaan seenu bitta. Ana wanni nuti ta'u mul'uun naaf galuu dhabe uqubiillee akka nama jiru uqubii seenee hojii kanallee gadhaabata akka kun akka argitu kana goggoge uqubii qaba uqubima kanallee akkam akka godhu iddoo argeetu waan torbaan afurii ofirraa kafalu argeetu daa'imman tiyyaallee iskoola kana kafalee daa'imman akka barattu godhadhe anummaan hin beeku waan ta'u bichaa. Iyo amma dedeemee namuma gaafadhe jaarsi qarabee taguddoo beekama qaba. Gaafadhe duuma akkasitti gedhituun baay'ee chaala nama guddaan badu. Afaan Faranjiilee taanaan lamaa sadee tokkinuu beeka yes nootanittum baay'ee. Forever together it's going losting it's founding it's meets you taninuu beeka yaabbootiyya. Inuu gaafadha yettubaa. Ayyee lafayyuu ayyaa boyya. Inuu barbaada ayyee. Ayyaa boyya. Badu qoonqoosii badi. Atumaan karaa laal karaa uumaan jirani karaa kan tokkollee durii kanamee akka yaa'u hojiin jirtu ammaan ta'uun tokkollee hin jira. Atu hojjamina baate rabbiin kadhatu waa hin kadhatu. Hattuullee miti hojjamana baate waa kadhati. Gattee waa kan naa kenni waan jilama waan gasadii waan torbaan tokko yaa rabbi naa kennite waa kadhatu waa kadhadha boo akkasii waaqii waan nuu kenna. Dhaabarullee jedhini adhuma waan torbaan afurii torbaan shanii ubii kiyyaallee kafaladhe daa'imman tiyya iskuulatti hin deebisu bichaa na haa baasu waan biraallee hin jedhu. Waaquma booya adhuma bichaa duwwaa osoo galuu baadhe adhaayyuu waan galuun takka qabu. Waaqii laa duwwaa tattee akkuma baallaa waaqii duwwaa tattee akkuma No. Darraabee rooboo yaala kamiin argaa. Bakka horiin arganne horiin dhufeera maal jaarsa jaarsan jedhin ati dammoo waan tuffatiin. Madamoo yaala ta'e bira deeme amma lafa biyya keessa gargaaruu jiran beekuu lafa adi adoo achumaatti hafee namichi koota naan jedhe simuun irra cufata achi kun akkam. Baaggi lama harka qaba laal baaggi lama nama harmaatti namni kun. Tijjanii irraa fuuna baaggi kana keessa waan jiru hin beeknu irraa fuunee dhabni argine illee dhabnetta. Kunuuti. Wadaa inni gaafadha amma wallaahi godaanaan kun durii akka malee beekamaallee amma inni gaafadha kan bada. Karaallee beeku namni kun wareeruu jira nama harmaatti namallee nama aarisa laal. Iyo. Lafa nama kennayyuu se'uudha warri kun nama kenni se'u. Kanam kan gaafadha diimaan kun kenna fakkaata abba kiyya. Akkam baafatu eegi. Inni beekee bitaa gata nama kenna nama hin qara diimaa akka midhaagu. Anini ati fayyu maami. Ani maqaan kee baaliyaa akka manyee weedhanaa buhiyya. Ani kunini safari ka dhufee duuba boyya ka dhufuu jiru nam qarbir dhufuu jiru bilbila narra cufate. Timudhaaf dhaqee of jibbaadha. Maqaan isaatuyyuu godaanaan tuuta jedhan. Hantuuta bineensa jedhanii maqaa bineensatti baasati. Iyyoo maqaa akkasumatu godaanaa hantuutu waacuu. Waacuu mukaan beenaa miree godaanaa hantuutaa fi
Akkamin maqaan isaa kana Bada qar inni maraate qar kan maqaa kana abbaan itti baasmu maqaa jaa obba gaabsuun dura maal taam abboyya ani egi boruu cooma nyaana kan deemu jir hayya inshallah haga daddawa si qarqara na gargaara anillee nama kana argee yoon beeku hin beeku anillee dhiyuma tana asi gale waan ta'eef inshallah bas haga danda'u si qarqara na gargaara abboyya Abba kamat. Oyirtu. dansa isan qaraada warkeenna Warum keessa nun dubbisne miti. o isan oromoo Nu Oromoo dhaye. dhiifama misa sodaadhe bitaa Maan sun achumni bir baate ka'umsa dhaabee jirra kanum baate. Gartee mudis fakkaata duuba waan hin beeku. aniin kunini Diko safarii dhufee maltu wayii dhufee duuba namni hambir dhufuu jirkaan bilbila cufate amma abbaa gurbaa kan gaafachuu jira guddoolleen beeku innillee nam kan hin beekne namni sun san beektanitti hin beeku maqaan isaatu Eenyu. godaanaan tuuteedhaan diima duri diima Oh, Nambeen asuma gad asuma. Jaarsa kan quba tokko baantanii. hin beektani Jaarsa dubbilee dubbatu wayi. akka mala dudubbata beeku dhugaa diima gurraateetti hin beeku wanni hojja namni jaarbeeta jaarrubdii tuni nam gurraateessitiillee Laakiin jalkan ta'a. Karaa jala kan gartee. hin beektani Jaga bu'an sun jala. Ate rabbi kiyya galatoom qaraanin eebba qaba malee abaarsin qabu abbo galatooma rabbiyya namni galatooma aboyya ijoolleen tuni nin beetti fakkaatti lakkoo warraa waliin deemina akkama gartee lakki ijoolleen tuni nam dansaa miti Abbo jaarsa kenna laakiin dubbannaani ab. amma ollaani inni naannoo tan qubatanaan jedhani jaarsi duuma duri badi akka malee diimallee badi ardum kan yoo sila nama naggeessu argadde sila akka malee irra gammadu Isin geessine oonu. Sigeessinoo karaa si sigeessinoo. akkasiyyuu hoo Isin geessine oo. Jaarlee meettoo jala nama dhufte. geessan inshallah sayif hin deemta Bakka hin geessine hayye. Hayye aboyya galatoom Hayye. Amma waa afaan hin qabdee waa nyaatanittanii. Iyo beela qabaallee omaallee nyaanna Meeshaas ammallee kennadhaadha. Meeshaas kennadhaati. Isin geessina. Iyo jaarlee hojii si nama dhufte in qarqaara. Hin qarqaaran. Nama guddaa keessatti kanan qarqaaran. kan beek mallaqa akka jira beecha akka jira kan Waan Bisa akkam kami keessa keessa jira. kana loon gurguree kuma dhibba shaniif shantama akka jira Boorsaa waa gimaan jijjiirree akkana taataa. Iyo gam kan mallaqa qofa kaa'e Maa hattuu fakkaanaaree nunu amantanii miira isin qabanne isin geessine homaan rakkoo qaba. oo ayyee ijoollee dadansaa beeta nama hama sansee jugara Hayye. Warqeessan Oromoo kenna Oromoo fixanii Oromoo Qarqaarree geessanii. Maanti kee jira. iyo kana wayaa kee jira waan gari waan namaa geessinaan jedhanii taram kee jira Akkasii. Bakka hayye isin geessine waa nyaatanii kaatanii geessan. ayyee nu acha Hayye. garan moo akkam Kaalle gareen hin dhumne. hin dhumnaan hin dhumne takka garan hin dhumne Kanaaf akkam baddeessi karaa. Baatoo jareef gara deemtu beeku acha kana jite. Ani waa si gaafadhe oo. Beela qabanum jettee atam. wama tokko abboyya wama tokko hin nyaanne iyyuu ani Asitti waa nyaatte asii waa nyaatte si geessine oo. akkasiyyuu Akkasiin ol dabara. kota Karaatti qolleen dheerata beeta. akka mala beeli qaba garaachi wama nan qab garaan Wanti yaadna sun taa'e arma nyaanne. Akkasumaan duuba ol qaban. akka mallaqa kee jira akka dachalaale kuma dhibba shaniif shantama Malee loon qabda gartee. akka malee loo qaban ijaar soolaati Jaarleen beektaa akka malee loon qabda. akkalato Waan nyaata maan jiru waan nyaata waan dhugan jaarseen kanaa diqoo beel qaba. Kanaaf gara naan dhumne waan jira minutti. Anjeeraan hin jira, pilaawun hin jira, wanni dhugaatiillee soodhaan hin jira. sanumatti dhiise soodhaate abboyya soodhachuu fedhe beetaani warra baadiyyaati Soodhaa bichaamoo. Iyo waan nyaataniillee na beeta soodha diimaan ni jira Diimaan hin jira. abboyya beeta baadiyyaa dhufaa duunuu ana jeessite na gurraatessite soodhaan diima bu'eesse na diimeessaanii diimachuu fedha abboyya diima suni na hoteli waanuma nyaadhu diqqoo waliin Soodha diimatiin kootiif. Waan nyaatanii feetu? waanuma nyaadhu diqqoo tokko na hoti Waan nyaatan waan daasii waan diqoo tokko nyaatanii waanuma nyaadhu na hotiin Nusawaa jira. Nusawaa jira. Jaarseen kan callaa shugulii kun dhumne. Ayyee. duuba ani mallaqa guddaa agarte kana horii gurguradhe Ayyee. loonki gurgure amma jaarsa kenna ka godaanaan tuutaedhaan suni kootti naan jedhe makiina siibinna gara naatti gaarii Ayyee. ennaan horii fi gurguradhe ammaan tan bitachuu dhuf amma gisi armaan ba'e ani ni simu dhaheef simu dawwaleef yoon akkan jedhe bilbilii isamme Simuun iseen. yaanarra cufate Atta kagarnaallee dhumne. inni humnaniin
yaadi sulle namaanini beta warri keen kun khaduru kunini ori guddu arqamtani ori guddu wajja bani dufan ori sanin robba waan naftan amoja siyatuni so dufe yadak male dasa anu tiges yaas garin bo waan dufa sanin ba wa kan Shey geessa waan kana kaartee asoftee. tiges na jar mabane na tiges Itani ammallee tanii eebbiti rabbiin fayyaa tanii kennu rabbiin guddaan yoo tanii nalkumatiin illee waaqessanii yaalkuma dasaa kennu amiin kadhoo tanii limaa qabdanii limaa keessan rabbi sanii gurgurdisu amma wanyaate bultilee si kennine Akkaan. gad jaasallee si humna umaa si geessu waan cufnu maa tolchi galatoo wanyaadha Nyaadhu. metken badi shoodha diimaa kan akka fedhu akka malee miyaabee soda kun shoodha lafa dhugilaal bismillah wayille nyaad akka sa nyaad ol si fuudha iyo ayyee akka malee miyaabee akka malee tasaa malee Nyaad. ammalee dhug wanni mitti akka malee miyaa Kanas nyaad. ijoollee dansaa akkana hin garrani Nyaad. ijoollee akkana dansa Akkallee nyaad. Bultilee sii kennina. Wanni tokko rakkoon hin jiru wanni tokko dhibu hin jiru bakka. Dhugi dheebuu qabdaami karaa dheeraa deemtee dhufte. Bitta dhug diqqoo tokko dhug Dhugi. akka tasaa Kanallee keessaa makatu. Kanallee ishiisa dhugi. Ol sii fuudha. Kana nyaadhu fit. dhug akka tasaa dhug akka tasaa dhug ammallee fuudha akkasuma dhug si kenna ol sii fuudha eeg Dhugi miyaa. dheebuun baane ina kan dadhabe dadhabbi dhagaa beetam Akka miidhaan hirkataa dhudhaaree miidhaan akkan deeme jaarlee bitta akka numchoo korma kan hirkata moonchi. ciiftulee tokko tokko karma kan Harka qabadhu hirkadhu dhugi. ciise xiqqoo ciise diqqoo bumzikitaani Fayyaa asuma hirkadhu. Abbatiya nakkan dadhabe akkan rafee iyyuu bitta Ati rabne beeka. maal abbootiya bisaan daakadhe agar ciisu Kan faansii fiduu jiru mucaan fuul keessa dhufeen irraa fuudhee waa keessa buus maal keessa buufta jennaani deema siinaan jedhee qawwee gabbaafatee baqadhee deebi'e. eegme abbootiya Qorsi sunis si raffise malee ati hin rafne beeka haatu. Oyitti nafa na ka'u jira ijoolleen summe Kuna baagi keelle fudhattee deeman. komme abbootiya manatti alla Ammaal sitti himnam. kuma dhibba shanii shantama Annan qawwee qabatame sitti himne. alla abbootiya kuma dhibba shanii shantama marra naaf fuudhin abbootiya baagii kuma dhibba shanii alla na bira deema alla baadii na bira deema abbootiya alla abbootiya na bira deema kuma dhibba shanii shantama loogi gurguradhe alla abbootiya rees alla kuma dhibba shanii shantama orreessa fuudhani abbootiya alla abbootiya alla orreessa fuudha alla abbootiya Allah ya Malin bonan bese safudan. Ori kabia guru. Allah malu bese Allah. Allah le suges, Allah le suges. Suges, Allah le suges. Ori ya ori. Allah suges, Allah le suges Allah.
Nabira dem batu wakisi jeti. Nabira dem malang kasi no jawar ori ki purat malang kasi tu wakisi jeti Allah ori Allah. Allah nenu na barbad Allah polisi de. Am polisi de Allah polisi de. Allah polisi de Allah. So da kan le duki. Ati yo ti rafi suti wasi dura gura ni ti. Ore ki.